isaaniif nuuf galchaa jenna. Tansini Abban artist Haacaluu hundessa obbo Hundessa Boonsaa leenci leenca dhale ilma isaanii goota kana nu gumaachan isaan ergaa isaanii nu dabarsuu abbaadhuma gootaa abbaadhuma qopheedhaa ilmi goota ta'ee dhalate ilmi kan abbaa dhaalumoo kan abbaa caalu jennaan Haacaaluun ilma abbaa caalu ta'ee dhalateera Oromoofis biyyaafis abbaansaa jireenya isaanii keessatti Ogaadenitti iddoo garaagaraatti duuluudhaan bara Haile Sillaasee fi bara Dargii biyya isaanii nama tajaajilaa turanidha. Yeroo hundaa abbaa koo Hundessaa jechuun afaan Haacaaluu keessaan ba'u. Obbo Hundessaan waa'ee ilma isaanii waan gabaabaa ergaa akka nu dabarsaniin isaaniin gara waltajjiitti affeera. Haati warraansaa obboleettiin keenya xinnoo dhiyoo waan deesseef of dadhabduudha waan taateef gadda cimaa keessa galteetti ergaa kana dabarfachuu hin dandeenye nuuf galchaa jenneerra. Abbaa isaan gara waltajjiitti isaanii affeera. Nu koottaa. Ya Dunia biyyaku kana batu anggafa kota sana abetiku kana ya kota tamurako kana mo hawa kota harako ya biya wana yakembeku muchanko duga dubba samale wantin balle singiru kafami dubba tayo nage fadde duga wambe ko dubbate turban sati ajjacha san dage wani yake wambe ko namat wantin sinkaradu anu baay'ee dubbadde waan foodun qabu mucaa koo dhabeera wanti sinnaa garachani inni mucaa kooti akkanatti dhangala'ee akka namne waaqanaa kadhadha waaqatu waan hunduma innaa mucaan koo akkana ta'us waaqatu arge namni dargine waaqanaa kadhadha waaqatti naa boo'a waaqanaa kadhadha inni mucaa kooti akka dhangala'eetti nafe hammanuman jedhan ulfaadha.